والله نكلم أنا اللي إنسان فلما نتيمة حدويتوس لك إمساتو هاي جد والله حاجة يامتي هافولو مالي أودو جيرو كنا بدنا جولة جنا برنا نكرانا diri me fudun jiru da kai tuma fude ge se boda da ge tamale injiru sulli sirriidha garuu ijoolleen xiyyanaa qaraatee ijoolleen xiyyanaa barattee namaa gadi ta'uu dhabdee jennaan haa fuudhu rakkoon qabu. halkan yoo lamachi bulee takkas bulee achi dadhabee galee yoo Dantaa isaa namni yeroo dura ijoollee sadii afurfaa irraa argadhee jennaan inshaalla torba bulee haa galu kan jedhu. maal jechuutoo maali ol sadi lallaan waddumaan duutuuf maali Du'uu miti kan si maal taasisa du'uu miti bar du'u. gilooti wuccii wanni taatu maali sila Du'uu miti kan du'u. Maa achillee yoo dhaqeetiin jedhe barjatti waa guyyaa. dalagaa dhaabuu beetu adubi Non sanii bar achillee yoo dhaqeetiin jedhe maa waa guyyaa hunda hojjetaa bar numa rafaa. Gaafii gaaf barra guyyaa lamaa sadii numa rafaa bar. aga haarawaa taree ma hojjetaa kun Aga haarawaa yoo ta'e laal ka akkam taattaa beektaa fakkeenyaaf laala namni ijoollee qaba haadha ijoollee sadiiti. Sigalee ijoollee xiyyaa wajjinuu biiziidha. Taan barsiisa taaniin qaraasa taaniin qo'achiisa taan maal godha garas fiiga achi fiiga as fiiga. Yeroo nu hin jirtuufuyyuu ho'i duraa sunii fi bobboofaxaxxeen duraa sun hin jiru. Gaafuma dhufe abbaa ibeluu xiyyaa haadha ibeluu xiyyaa. yaa yoo sadii lama dhala wanni isaa hin callisaa Callisoo osoo hin taane miirri tukkusiin duraanii sun hin jiru. maaliif yoo dhugumatti dhiirri fuudhuu qaba kabiraa habar wannu fuudhuuf sanii bar rakkoon bar oguu duraa tukkusii gootee fuutee amma qasqaasaa gisee gootee tukkusii fedha tokkosii ma soqata deemee kitaaba Soqatu. Ani inshallah gisee ijoollee taan lafa gadi naqee isaa waliin wannoof abo waan ofii dhaggeeffadhu siifin hima wallaahi biyya teenya wallaahi akkaataan isii allabaabasiin isii qoftiin siif gayaan siin ta'a mana keenya kana dura nu ol galtii gisee deemtu qoftiin qacii fi quciin isiin deemtu baqaan sii himuu hin danda'u mush dhalaa biroo irra laalu odoo hin taane akkana waan dhalaa biroo millatu natti hin fakkaatu hin jaarsisi gisee hunda laal huccuu amma uffattee boodan uffattuun akkaataan isiin itti deemtu manni isii keessa si himuu hin danda'u waa hundi isii hojjettuu mootummaati beekadhu qab qab dhaltoo sanuma isiin dhalaa oltii miti sanu dhalaa kanaafaa jira bishaan lagaaf fakkaate inuma gaaqaamas dilas wantiin jettu ifeeydii maal jettii wayyoo ana kanatti dubartii laali amma fakkeenyaaf amma ibsaa waan kana ni sobdina. jiraachuu barbaadde dhalaan akkasuma ta'uu qabdi yaala bilazaa maal dharee Noo sanii miti kaa'amee qo'i ibsaa amma fakkeenyaaf dhiirri takka an akka yaada kiyyaatitti dhiirri takka gatii yookaan haati haadha manaa isaa jibbee yookaan waan akkasii saniif hin fuudhu bar. Isin qa'a jetteefillee ni fuudha tanaan ni laallata tanaan ni jijjiirata tanaan numa jijjiirata. numa fuudhu sana geen beekon Niin san qofaa miti kaachuuf gatuu qabduree goofedillee ta'u. No, uffatuun akkasii uffatuun jenne maal taate rabbiin waggaa 100 hin gatu haga jiru sanitti tattaaffadhee lafaa qaba malee akkasitti uffatu akkasii san hin jenne. namni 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 rigiyyaa wata kan jenne. booka biyyaa Yoo jechuun laalika eessa galtee maaf galee hin bulle mana akkam ta'ee maali wanni akkasii ho'i akkasii sunnatti hin jiru jechuuf jedhe malee muluu diilla yan jenne bar maal ta'a. haan gaafattu yoo wala turee bulee dhufee hin gaafattu Jechuun mana biraa qaba kaa. mana biraa Laal qabeenya godhannee ilmoo godhannee bakka dura wal ariinu san biraa wal shakkinuu fi wal wanna jennu eessa galee eessa bulee minaamna jennee wal wanna jennu san biraa hafne qabeenya qabaa ilmoo qabaa mana biraa qabaa. jireenya biroo qabaa Akkoo eega. fuusistee ureeti Mafarsaan akkasiin jiru ga'a. fuusistee otoo hin ta'in bara otoo fuusisin namni nan siimu jiru kun otoo fuusisin jiru ifuma isiitiif Laa osoo hin fuusisin immaa maal taate rabbi jedhiiti inshallah haga jilbaan lafa qabadhu numa tattaaffadha yoo taree achirra bahee fuudhe rakkoon qabu. Fuudhu. laa fuudhu akkanuma inni ayyamne yaa fuudhu fuudhi
Ilma fuudhi jaalini. narratti hin fuutu. Haal shaashiiti yannaa gaa narratti hin fuutu. In argita qilatti gata hallayyaa bu'a gaafa sin jette hallayyaa haa buutu jedheetumaan deemee fuudhe dhufu. Fuudhi itti fuusuu qabda fuudhi. Akkuma isin haasa'itan kanaaf gaafa walitti dabalamtamne gaafa san laaltani. Yaa gin dubbiin sun gaafsan hin saabtu. Amma akka nuti kun qoosaa. Gaafa san ulfaatti. Haa fuudhummoo. Amma afaanin qallaadhi dhagisee. Numa nama gubdii bar nin ulfaattuu miti bar fakkeenyaaf amma haa fuudhu yoo son taane fakkeenyaaf jaalalli man kan keekaati waliin jirtu qoosaadhaaf dubartii biroo waliin taa'ee iyyuu haasa'uu hin feetu bar. Hin feetu bar. Gin ammoo giddi noomaal gootara isaan adda bahuu irra ilmoo isaa san ilmoo abbaan qabne guddisuu irra eega fuudhuu fedhe aamin jetteetuma ilmoo keessaniif gabroomte jiraat. Nyadhooti. Gara urjitu. Nyadhooti. Nyadhooti gin. Dalaakkooti yaa. Keerlasii yoo taate yoo keerlasii taate malee si jammir jireenyi bultii dabar akka malee dhangaggoofti jabaatti ulfaatti. Awwaani gaafsan aarri asii fi asii yaasuu na fakkaata. Maa namittiin takka bara akkasii ganda keenya fuudhi rakkoo qabu jettee gabbara illee geessanii waa hunda geessanii. Yaaddee akkuma urjii akkuma si waliin ciisu taannu waliin illee ciisaa. Laa wallaahi haala yoo kuwan. Hanganuu dhiisee fi hin deemu kaabadan du'ee bada malee. Wallaahi billaa dhiisee fi hin deemu. Dandoo wallaahi gin. Ani irratti ni heerumu gin isin irratti haa heerumtu cakkantee dhufte. San jedhee baraan jechuun. Wallahi isa dhiisee hin deemu. Isa dhiisee jiruu kiyya dhiisee isin dhuftee keessan baafattee moo? Dhiistee deemtaa jiru teetan. Yoo inni fidemu. Yoon ilmaan faa wajjin qabaadhe haa ilmaan sana akkam godheetiin abbaa malee guddisa. Kaasi jamatti lallama bara. Iliina taatuman silaan intala sana akka isiin godha jaa aboo dhalaan tuni sooruma. Siree tokkicha boss welcome. Siree tokkicha irra ciibsanii yoo lama fuudhe siree tokkicha irra ciibsee inshallah jidduu sanatti akka sooftiitti gubatte. Mana tuh kan wallahi. Abdi welcome. Asna. Mana tuh kan. Direla marra ciisa jettee si maagi video wayii arge. Eenyu? Maagi. Yoo lammaffaa jaarsi kiyya fuudheya. Ka duraan siree takka. Ya wallahi jechi si sirriidha wallahi. Yoo kakara laali. Yoo kakara jiruun tun. Yoo kakara jiruun tun tiyya sanarraa geessa gara jiru waan sana gadi. Dhaggeeffanne guutuu malee. Yoo kakara jiruun tun tiyya sanarraa deebisa garam geessa jedhee kamaal jedhuu ka boruu fi jinniif jedhee ka kuusa haga jiru nyaadda gaafa inni isii fuudherra. Gaafa inni isii fuudherra. Ho'i fugeettee fi jennaan lama fuudhemi. Inni irti gargaarittis barootumoo dandeenya fuutisteetuma. Bar inshallah bar adada injiraami adada ji'aa fi guyyaan si kun qabattoon tana waraantelee qabattoo tana agarsiisaa deema marga mudhiin kun akkana paastaa ta'e kun akkana. Dhiirota tokko jira qo'aa kan bakkaan jiraami. Takka bichaan danda'u bakka adda ifalli gaala naasar. Dhiira akkasii jira. Sun lama fuudhee gaafa lammaffaa fuudhee jennaan bar akkanatti deema bar akkana ta'a deema bar. Mata akkan ta'u. Uummata kan ta'u yoo mana keessa waan gaarii jaartiin ittiin kennine jechuudha mee inshallah halkanii guyyatti yoo mirgee jedheetiin nyaata gaafa waggaa takka gahu lama waliin jechuudha. Warra kallabachuu qabdanii maal jechuu nyaatatti kenninaan maal godha dhiirra wala hudduuyyuu dubartiidha haftu ajaba. Ilmi dhiiraa maal godha inshallah ma waa sanuu yoo gaafa gara taree xiyyaa taate jechuudha waan kana waa daddaakee minaamina kana waa babbadeda gaafa taree xiyya. Gaafa galgala inni mana kiyya bulu san. Subii gisee boo. Dhiirri gaafa namoonni jedhe dabbaa fixata jettee beektaa waan daggarra hin jiru. Maal argine bar waggaa takka gisee ga'e kuno. Shamara fakkaata maaloo.
Birdilim sin inni halkan keessa fuule kun akkana mataa kanarratti akkana foffuuqa'ee bar. Firiiziin dura maraa deemu sun kun irratti laafe. Sungaasi fakkaataa baru gusan. Jaarsa abaluu jaali. No wonder abbata lachuu Jaarsi godhachuu qabu. fokkotee yoo deeme Eega yeroo ammaa si jamir jaarsaaf ilmoo irratti sima wanna dhani bar jaarsaaf. bareedee deemu jaarsa abaluu. Jaarsa lafaa ta'e jaarsa abaluu mata. Anka bakkaabee. Jaarsaaf ilmoo irratti si uumaa waa jedhan si jamir. Wallahi fokkotee inuman deemu akka hojii jiru. Cafaqeetu ol deebisee uffisa. Tolchee irraa gabbaasa. Akkana bakka akka tan kabakamnaan An jedhee bar nyaachisu barni nyaachisaa bar akka ajaa'ibaati nyaachisa akka ajaa'ibaati obaasaa bar. Gaafa keessattuu taraa gara kiyyaafamoo. Gaafa taraa gara kiyyaa balaali. Guyyaa sa'aatirraa waan takkaa nyaatee hin beekne kana nyaata. San kan falee ganamti subii surree isaa akkana gaggombisee dhadha'ee waan. Yaa nafi. waan kiisii jiru dhiisee Akkana gada dhufee akkanatti bakka adeemi jedhee hin geegesse. Naan bira ooluu deemaa jiraa miti jedhee. taraan Faayidaa tiyee fa'aa walitti qabdanii bara. Siifi masaanuun ta'e. yoo isin wal jaalattan maal kana marayyuu wanni Wallaahi dubartiin lamaa wal jaalannan dhiirri hin jaalattu. Garuu dubartiin lamaan osoo wal jaalattu carraa ajaa'ibaati. Siidhumatti hiriiraa. wallaahi hin jira nu biratti jechuu achi faransaayii mucaan tokko jaartii sadi qabaa manuma tokko keessa jiraatan sadanuu manuma tokko keessa kilaasii akkana jiraatanii Fayyaan qaban isaan hundi maraattu. Urjii laalika amma gizee inni achi isii wajjin shaaworii galee ka'ee achi shaaworii keessaa gabba'u siinni achi shaaworii keessaa gabba'u asabmii akkana duruunfadhuula. Deemachi nu raasiin guduun fadhoon tana inni illee yaaduun. Maal haasofisiisi? wallaa dhugumaar banne wal jaalatanii kan isaa ergasii wayita waa hojjetanillee kun asii meeshaa dhiqa kun asii Akkasitti miti. An akkasitti hin fadhu. Maal inshaalla adunyaan nagayaan inshaalla. Waluma halaala gallaa. Jaalatti teenya halaalumatti waluma kabajnee wajjumaan jiru. Wanti ijoo malee mana takka hin ta'u. Wannummaan fedha sogalte amma saanuu tiyyaan ollaan galu kan mana takkan. silaa jara argite mucaa anka bakka yaa rabbi akkana sadinatti kenni jettu Adada isii waliin arguun coggaarraa na danfaa. Uummata xabiin fuune inni sun. Xabii miti jarri sadeenuu. Warra qabu. Raabotiidha. Roobotiidha sun. Kaamilee inshaalla hin jiru. Kushiinaa galee hagan shunkurtii mul'isiin timaatimii immoo. Inumaa kilaasii sadii keessa mana tokko keessa. Wallaahi billaahi zayitii danfisee guyyaa sanitti naqan. Gina ammoo bar biyya kana keessatti argee jira baru. Nama lama qabu jechuudha. isin bira yoo jira Nama lama qabu jechuudha. Ni jira reesun. Fookii jalaa gubbaa jiranii buna walii dhaabanii maal jedhanii wal kaddamanii ilmoo walii kana walirraa fuudhanii dhungatanii maal jedhanii fuula bareedaa kanaan addaan bayanii addaan deeman. Walla taa'ee laalee maashaallah jedhee.